bagana gayaan dhuftan ay manni mana keeysan wanni nyaattan saaqa keeysan wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mee shir goda wali daddabar saadafa sheyni dhufe ja sheeka abbuta dhufe way jaame ايوه jecha nuti waggaa 3 fi walakkaa dura faarsee bulaa sheeka abbuta gaffidee baase sanii jecha namni hidhamu eegalame dur namni wallee caalaa bultumee dhageeffattaa wallee Umar Suleyman dhageeffattaa wallee siyaasaa dhageeffattaa jaamee hidhama amma jecha sheeka abbutaatiif nama hidhu eegalte bilziginnaan ay bilziginna ay bilziginna wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dufta meesha goda sheer goda sagalee taasaba keeysan bilal sagalee walii ta'uu habarru wannummaan itti piipiin nuti fachuu jirtuu barnuu sagalee waliin taane an kana ajaa'ibsiisu isin qabsaawonni warri qabsaawota jettan kun maaluma piipii jala gootan ichi jala guutuudha hoggi namni qabsoo jaawar jalatti isin gir hin arkinu taayye jalatti isin hin arkinu sheeka abbutaa jalatti isin hin arkinu what is wrong to you guys kulli shay min al majnun maal taataniisi maalichi gootan mana oromoo mana qabsoo mana bashannana mana shaashaa kana dhuftanii saba keeysanii wajjin gammaddanii barmeelota farshoo kaniin itti baase kana barmeelota farshoo gannaqaa fi sigale gurbaa irsaasaa fi inni tokko sanfa warra miilaayya wa irsaasaa fi fayyisaan tokko njeenis aw maqaa kana nama baasuu numaan baree bar maasha Allah fayyisaa leellisaati fi irsaas ni tokko njeen sigale waan mataan dalagan waan miilaan dalagan mataan balleeysan irsaasiinis oggii wayin katabdi bar mataa gargalchitee hayxaanii innini waan miilaan dalage mataan balleeysi sigale wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh shaashaa goda mee shaashaa goda itti seenna haala yeroo seennamee bagana gaan dhuftan hundi keeysan marmeela farshoo kana laal yaaboo waan takkamee alhamdulillah ija rabbiin kun khayriif waafita meelaala warra arraa ilma baagadaa biyya bulcha way biyya baagadaa jiru keeysa warra dheengadda jaawar maammajjala galee akka jaawar namni jibbu godhuu ture joollee gartee jaalla jaawarii machooyte tana fuudhanii sagantaatti kennaniiti sigale akka jaawar namni jibbu akka jaawar gartee fuudhanii dhiibanii gosummaa galchan warra gartee wayyaanee aangoo qabachuu deemaa dubbiin abiyyii dhumattee jaawar jalaani gartee biyya saamna je'ee karoorfateetu gaafas jaawar jala galee wallahi gaafas jaawar jala galee akka namni jaawar irraa dheeysu godhuu ture warri sun amma isa gale piipii keessa galee jechuudha shayxaanticha jala galee jechuudha sigale ammachi taane summii isaanii shayxaanticha irratti fujiran ummanni sirri jibbu warri qaalicha kana faarsu sirritti isinii dalagu jira alhamdulillah ja warri qabsoo jirtan hoggi inni nama ajjeesee sin ajjeefnee jalla hoggi inni nama dhageeffachuu didee sin dhagee namni xiiqii keessa galaa deema qabsoon jabaachaa deemti sigale sirritti irra dalagu jiran ani sirritti hin beekaga sigale akkuma jaawar jala gaafa kaan taanii jaawar irra dalagu turan amma sirritti qaalicha kana irra dalagu jiran sigale shayxaana maqaa shayxaana juu kanaan akkanumatti ittiin baafnee beek shayxaana jechuun nama gartee mariin jaalanne nama gartee dhiiga namaa dhugu nama dhiiga malee jiraachuu hin dandeenye shayxaana beekadhu maqaa hunda laaleetiin duraan qaalichaan kenneefi nugustichaa hin taane jeetiin maalittiin jijjiireef shayxaantichatti jijjiireef jechuudha shayxaanni nagayan fedhu dhiiga gannaqamu dhuguu fedha gartee maatii diigamtu biyya diigamtu gosa diigamtu saba diigamu shayxaanni kana fedha waan ta'eef maqaa shayxaanticha juun kenneefi jechuudha qaalicha abiyyi fi injuu kana so isin maal gootan yoo shayxaanticha ala maqaa birootti qabaattan
fiduu dandeessanii jechuu si galee. An shayxaantichaan kenneef mataa kiyyaaf. Shayxaantichaan kenneef. So warri gartee dheengadda jaawar jala galuu galee gartee akka namni jaawar irra duulu akka namni xiiqii keessa galee jaawar jibbu akka gartee namni jaawar dura dhaabbatu godhuu ture amma piippii keessa galee jechuu. Amma dubbiin sirri deemti. Dubbii tiyyatana qabadhaa ta'an. Warri sun amma dalaga jiran. Si galee. Namoonni gariin gartee warra san irra bobbaatan maarre jabaadhaa jaani sirritti qaallicha faarsaa jaani. Si galee. Akka qaallichi kun jibbamu akka gartee qaallichi kun gartee onnuma namaa hanga keessa jiru keessaa bahu sirri godhu jiranii jechuudha. Amma wanta namichi mataa baaldiitii fi qaallichi garaa tani kaati walaa gartee namicha irsaasaa fi inni tokko kana huggii sabarratti kabbaacan huggii gartee sabakka tuffatan huggii saba tuffachiisan sirritti qaallicha san irra dalagu jiranii jechuudha. Alhamdulillah ija anjara san hinjibbu. Sigal anjara san hinjibbu. Isin garuu tuma dhufuu teessa waan hin anju. So amma gara sagantaa kiyyaatiin deemaa isin share invite gootaniiti waliin gaggeessanii gartee an sagantaan irra dhufeefittiin deebi'an jechuudha. Akkuma beekamu haala yeroo jetti sagantaan hin dhufeef haala yeroo jetti. Haalli yeroo kun waa hedduu wal qabata maaltu erab naknaan sirreessa. My kids to say mom's here and mom's present. Haala yeroo jetti jechuudha. Sagantaan tiyyataarraa haala yeroo jetti. Haalli yeroo duraan dursuudhaan akkuma beekamu obboleessi keenya kadheen gadda jechaanan jechuu ture dura fide kana faarsee bulaa jecha juu kana faarsee bulaa kara wallee jijjiiree gartee faarsee bulaa kara wallee jijjiiree ummata saatiif sagalee tahee gartee hidhamuun isaanii yaadattanii namicha kana maalii fidanii jettee yoo kan gallaaltu taate piippiin maal akka taate si arkisiisaa jechuudha. Warra dheengadda qorannee hiina malee yaada namaatii naman hiinu terroristiin nuhi ka ummata shororkeessaa ture nuhi ka ummata fixaa ture nuhi ka ummata saamaa ture nuhi badii hundaa'u naaf jecha dhiisaa tadabarte gundo tahaftee guddo mee kharafuul duratti haa tarkaanfannuu jee ture jechuu qaarrichi zulmiin mataa zaanzanaa kagartee rabbi fidee biyya san diiguudhaaf biyya saniin diiguudhaaf biyya san irra kaa'e kun dheengadda akkas jeeti fiqiriidhaan ummata shawwaduu ture jechuu. Har'a akkuma beekamu fiqiriin isaa shiggirii guddoo ummata fiddeeti ummanni Itoophiyaa keessaa fi alaan harkaa fi dhageettii namicha kana jibbee funyaan qabachuu jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Waan iyyaa turre waan gartii jaawar irraa jalqaba. Oromoon kireedita walii kennuun beektu. Kireedita kana walii kennuu irratti hedduu duuba. Waan qaallicha kana keessatti namni qixa jaawar qaallicha kana arke. Barnuti hundi eega lafti dhiite garre. Bodhugaa walii himnaara. Wallahi mee duru alhamdulillah ija. Namuma qaroo kanaatu jaawar kana feetu yaada isaa deeggari feetu hin deeggarin qaroo jecha sadii jee jaawar waa'ee namicha shayxaanaa kanarraa maal jee gaafa inni dura bu'aa paartii OPDO tahuu deemu waan inni jee yaadadha. Qaallicha kana yoo aangoo fiddan yoo dura bu'aa paartii tanaa godhuu teessan OPDO illee ni baddi innillee ni bada biyyallee balleessee ifillee bada jecha sadeen kana jeesi gala. Gaafa namni gartee ijaa gurra dhabe addunyaan tun gartee hoggii ijoollee raffisu namni barnumaatu hoggii wal janaajanu hunda bar maarree abbichuu miitirkishuu abbichuu maqaasaatii wal janaajanu eegale bar.
amma diyaaspooraan kun sartifikeeta dhaabbatee baafachuu jira duraan lammaa fi abiyyitti ilmaan isaa fixeeti amma maqaa jijjiiru jira jechuudha haareetti sigale so jaawar gaafa nuti isa dura dhaabbannu anna yeroo hunda jaawarees yaaduma isaa duraan dhaabbachuu ture gaafa sitti yaannee yaadaa miti dhuguma inni isa arkee jira namichi kuyyoo kana caalaa hidda gatidhate gaafa gartee paartii keessaahuu inni galini arkee jira jechuudha. Tana kireedita jaawariif dhibbatti. Anduraanii maan reejee anduraanii mitirkishoo jeen hin jirtu. Tana kireedita jaawar Maammadii kennamuu qaba. Waa'een namicha kana. Osoon inni bar dura bu'aa paartii dhugaan siimaa dhageeffadhu haa. Osoon inni dura bu'aa paartii Opidiyootu hin ta'in Opidiyoorra Odiipparraa PP dhufnee bir. Osoon Opidiyoon dullattiin sun jirtuuti. Yoo qaallicha kana aangoo qabsiiftan. Yoo qaallicha kana aangoo fiddan. Ifiifillee ni baddan. Paartii teessanillee ni balleessa. Biyyallee ni balleessa. Boodarra ifiif badee. Akkasuma godhee jechuudha. Kireedita walii kennuun gaarii. So hayyoonni kun waan nuti iyyan dhageeffachuu dhabuu miidhaan isiin fiddu waan kanarraa barannee jechuudha. Dawoorii nuti ni qabsooyna rakkoon hin jiru. Fuulduraafillee sigale ni qabsooyna. Rakkoon takka hin jiru. Taqabsoo Oromoof haarayaa miti. Garuu waan dabartirraa waa barachuun gaariidha jechuufin isinii tuqee jechuudha. Gaafa san namichi kun dhufee qorannu malee hiinu. Gartee yaada mormina malee yaada qawween hin morminu jeeti waadaa seenee afaan banneenu hundi harka dha'uu turre jechuudha. Arra garuu waan inni keessa jiru laaltanii gartanii. Nama yaada fudhachuu hin dandeenye. Nama yaada keessummeessuu hin dandeenye. Nama hayyuu wajji hojjechuu hin dandeenye. Nama gartee faarsee bulaa qofa wadala qofa walii qabatee faarsee bulaa jechuun kana dubbii sabaatatti hin fideessitti fakkaatin. Faarsee bulaa jechuun wadala nyaatu. Wadala bar duubni isaa wadala beeke faarsee bulaan fuula dura jechi jira malee wadala beeka. Wadala jechuun ka nyaatu, ka dhugu, ka iyyu, ka gartee irruma fe'attee duubaan gaafii takka hin qabu. Sigale gaafii takka hin qabu yaada tokko dhiyeessuu hin danda'u. Sigale wadalli numa fe'amu, numa cafaqamu, numa iyyu, bishaan dhugu irra fe'amu qofa jechuudha. Faarsee bulaa jechuun hiikaan isii beeki maanaa ayaatota kanaa yooniin keessa gabbu'ee sirritti si kan hin qulqulleessu taate wadala jechuudha. Wadala fe'amuu malee waa takka hin beekne yaada dhiheessuu hin dandeenye. Kayoo namni kun hin jiraan kayoo namni kun hin jiraanne ani hin jiraadhutti amanu. Sigale wadala akkasiiti jechuun faarsee bulaa jechuun akkanumatti hin fide sitti fakkaatin. Sheeyxaanaa soggiin itti yaadee fidu akkanumatti hin finne. Sheeyxaana jechuun nama dhiiga namaa dhugu, nama dhiiga gannaquu jaalatu, nama biyya diiguu jaalatu, nama gartee maatii diiguu jaalatu. Kana maaltu isa madaala jeetiin laalee nama mariin feene, nama yooni mari'anna jeen nama hidhu, nama ajjeesu, biyyarraa nama ari'u. Sigale hayyuu wajji dalagu yoo ja'an gartee fuudhee nama biyyarraa nama ari'u kana maaltu isa madaala jeetiin taa'eetti afaan kaayyadhee kophaati sheeyxaanaa isa madaala jee maqaa sheeyxaana jiru moggaaseef jechuudha. So ana akkanuma maqaa namaa moggaasu lafaa ka'e. So faarsee bulaa kana oggii moggaasu akkanuma ka'ee moggaafne jechuudha. Faarsee bulaa jechuun numa faarsita wadala gartee yoo inni nama jeesee sirri yoo inni nama hidhee sirri. Yoo hiikee sirri melala guyyaa taayyuma fudhadhu gaafa taayyeen dura hidhamu wadallootiin isii faarsee bulaan tun maal jechuu ture santu seera baga hiite jechuu bar gaafa taayyeen gadhiifamu baga baate abbichuu kana yoo hidhees santu seera jaan yoo hiikees wadalli baqaa nyaatuu dhuguu waa takka wanni inni yaadu jiru jechuudha. Ufuu yaasuu qofa sigale oggii ba'aarra feete sanuma tuniif farshoo dhuide gartee nadhoo bunnaa beetii tana walii qabattee asumaan ufuu yaasaa bulti malee waa takka keessa hin jirtu jechuudha. Wadalloota jechuudha. Duubni faarsee bulaadha wadalloota jechuudha jechuudha. Sigale
kanaaf guuttiingi example si kenneetiin jira jechuudha gaafa inni nama hidhu baga santu seera jan gaafa inni hoo akkana gaabbichuu jan amma sooma presidentuma Somalia Hassan Sheikh Fudhadhu Hassan Sheikh Fudhadhu gaafa dura maraata qallicha activistii janiin bara Hassan Sheikh kan activistii janiin sigali arrabsanii gartee kana aangoo hin qabne biyya bulchuu hin dandeenye akkamitti gartee Itoophiyaa jala dubbata wuy mitirkishoo jechuun turre gaafa inni dhufee abiyyi wajji koo akka nagaa Hassan Sheikh goota keenya wadala jechuudha they don't have nothing mind mataan qaban sigale mataan qaban yaaduun danda'an ifi yaada maddisiisuun danda'an wadalloota jechuudha sigale farsee bulaa jechuun kan isaa wadala jechuudha sigale wadala fe'amuu malee nyaachuu malee dhuguu malee ohoyni isaa guutamnaaniif waa takka bu'aan qabne jechuudha so wadalloota irraa wanni isin eeydan takkalleen hin jirtu jechuudha yoo irra fe'achuu beeytan irra fe'addaa isinis caljaarra fe'addaa sigale wadala numa fe'atan malee wadala ragartee jireenya laayifii yaada wanni jaamu wanni barbaadan hin jirtu so namichi kun gaafa warri yaada qabu isa jala yaanu sigale ni jijjiirama jechuu turre jijjiirama gaafiin Oromoo ni deebiti jenneeti gartee itti caccabne akka beera ulmaa nama keessaa baane mana teenye warrummaan arra isa gartee abbichuu jee harkatu mukanaatu manatti uleen nutumuu ture makiinaati yoo hunda ulaa dura caccabsu mana nyaataa keessa hundatti nyaata nu dhorkuu turanii jechuudha meedhaapha maal nu waliin jechuu ture gaafa mari'annu keessaan maal jechuu ture mootummaa heera qabduutu yoo mootummaan heeraan dhaabbatte gaafii sabaa deebifti filmaata kana gaafachi dabarre gaafii Oromoo takka takkaan lakkooyne deebifnaan hun jechuu ture jechuu sheeyxaanni kun afaan isaatiin sigale saniif akkasii jala dhumuu ture gaafa dubbii caffee keessatti taayyee iyyisiisan dubbiin baduu garreeti bakka jennee ichirra dhaabbatte dubbiin nama waa galuuf dubbiin PPT fi teenya eega filmaata mo'an booda wadalloota uggiinni tarrifatu haay jijjiiramaan deemu hayyuuf irraa dhiibeeti wadala tarrifate haay kun jijjiiramaan deemu dura dhaabbachuu qabna jenneeti itti haanee dura dhaabbannee jechuudha so share godhaa walii daddabarsa so ummanni keenya kana gartee ciniinnatee dura dhaabbachuu qaba tana haasoo keessattiin itti dhufa amma ta'u obboleessa keenya Faisal Abdurrahman irratti hin deebi'u faarsee bulaa jee faarsee bulaa kan moggaase ana bakkaan an jirutti barbaada ana gaafadha faarsee bulaa ka isiniin jee ana ka gartee jecha addunyaarra hin jirre fidee isinin maxxanse akka isin gubattan akka isin farshoon isin baddu akka shalleen gartee isin boraafattanii irra ciiftan hundi isin baddu ka godhe ana maqaa faarsee bulaa isin moggaase miskiina maal gootanii rakkiftan faarsee bulaa yoo je afaaniin je hay mirgan qabu namni mirga dubbachuun qabu Trump asii arrabsaan jirani dimokiraasiidhaan nuti addunyaarraa tokkoffaa jechaan jirtani jijjiiramni dhufee dirreen siyaasaa bal'atte hay namni jecha faarsee bulaa obsuu dadhabe namni jecha faarsee bulaati jecha fuudhee nama hidhu akkamiini warra kursii isinirraa fudhachuu deemu paartiilee mormitoota ta kursii nuu qoodaa jettu ta aangoo nuu qoodaa jettu akkamiini walii galuu teeysan yaa Oromooti yemee dammaqite qollee ta'a dirreen siyaasaa bal'oodha dirreen siyaasaa bal'atte mootummaa gartee dimokiraasiiti mootummaa mariitti amanuu mootummaa yaada qabu mootummaa gartee namni tokkollee nu malee yaadan qabu paartii mormituu nu malee yaadan qabdu jaami sheeyxaanni mataa zanzanaa kun haya yoo yaada qabaatte namni gartee khomii sodaatu yaada maal qaba mee akkamiini
akkamiin Jawaar Mohaammed dhufeen nu wajji mari'achuu dide Mararaa Guddinaa dhufeen nu wajji mari'achuu dideen akkamitti isinirraa baati meenaayim marroo Dirribaa dhufeen nu wajji mari'achuu dide wabootu marii dide hay namni jecha kana bar waboon faana aangoo qooddanneeti biyya wajjiin bulchine isiniin jechuu jirti bar kun namni faarsee buluma jee afaaniin muuziqaa jechuma 2 3 4 irra kan caalle sigale gitaara dha'ee faarsu sirbuu tureemi namni jecha kanaa obsuu dadhabe kursii namaa qooduu kamitti obsa sigale mee kursii namaa qoodu kursii addaan qooddachuu aangoo qooddachuu akkamitti obsa asirra dhaabbadhaati gartee waan qaallichi kun tahe waan sirni kun tahe madaaluun nama dhibduu jechuudha tatanaan faallaadha warra abbaa gadaa rashan warri nama jeese heeratti hin dhiyaatu warra abbaa gadaa rashan immoo goota jeena leenca jaaniiti fuudhanii aangoo guddina kennaniif warra nama ukkaamsu teelee mootummaan to'attuuni dawwalanii maallaqa hangana baankii kanatti baankii mootummaan to'attuun sigale baankii daldala Itoophiyaa tan mootummaan to'attuun tan mootummaan itti gaafatamummaa qabduun maallaqa miskiinarraa guuranii intalaati mana barnootatti ergatte ukkaamsanii nama magaalatti haajaa deemu takka haakima dhaquu deemu ukkaamsaniiti miliyoonaan gana yoo nuu kennitan malee gad hin dhiifnu 20 miliyoonaan gana kunoo wali qabne harkanne isatti isinina baankii akkana akkaawuntii akkanarra nuu naqa sigale maali waliin jechuun jiran beeki telefoona mootummaan to'attu mootummaa wanni finjuu shayitaanni kun to'atu waliin jechuun jiranii beeki sigale bakka inni irraa akkan dhaabbatee kana juu yoo arkuu barbaadannee arkanii beeki sigale warri gartee kana daldala kana oofu warri nama jeesu warri mana namarra gubu warri nama gudeedu tokko heeratti hin dhiyaatu jechuudha kana ma'anaan ayatota kana maal garsiifti waan kana gartee shayitaantichi kun duuba jiraachuu yakka gurguddaa kana gartee shayitaantichi kun duuba jiraachuu sigale duuba jiraachuu argisiifti jechuudha namni keenya dammaqaa dhugaan isinii man qaallichi yakka gurguddaa nama isinii lakkaa'e nama jeesuu nama buqqisuu abbaa gadaa rashanuu manguddoo salphisuu sigale marii gartee sabaa sablammii iddutti gartee summii tufuu warri dheengadda finfinnee tattaa'ee Oromoo arrabsuu ture mee mootummaa Oromoo ifin jettu wanti tuni arra aangoon kennamtee fi Adaanechi wajji biyya bulchaan jedhani sigale ka isaan rakkisu gartee kanaa miti nama miskiina gartee ifiifuu waggaa 16 hidhame ka bakka buluun qabne Faisal Abdurrahman jechuun sigale nama xiqqeenyarraa waraana bilisummaa Oromoo dabalame ka jijjiirama arra inni ittiin baacu kana jijjiirama arra marmeelonni farshoo kun gartee farshoo ittiin quufanii gartee finfinnee keessaa akka gartee qotee bulaan oomisha galfatutti dhala amaaraa kana gartee hoteela galfatu kana qotee haalli mijjatee fi maallaqa hunda dalagatee dhala albeergoo kana gartee akka qotee bulaan oomishu jiru kana jijjiirama inni akkatti taphatu jiru kana ka gartee dungoo ta'ee baqee sigale gaafa nuti dammaqin nu dammeessee ati Oromoodha jee gartee waboo wajjin xiyyitii dhaye sigale gaafa namni gartee faarsee bulu abaddan faarseen bulu gaafiin Oromoo ta deebite hin jirtu Oromoon gartee bilisoomte hin jirtu because waan gaafate beeka warra maqabsaawota jee warra gandaalizimiif jala jaaree ijoollee gandummaa malee gandummaa biyyi deeggartu tana jalaa sheer gootu kana meelaala an qabsaawaan ture ammaarreen ture mee ati yoo qabsaawaa turte jaan gaafii tana dhiyeessaa mee ati yoo qabsaawaa turte gaafiin Oromoo maalii fi maal turte jaa gaafadhaame
Gaafii Oromoo tana hoggi inni si hime booda san keessaa mee gaafiin Oromoo tamtu deebi. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e. Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa ta'e. Daangaa Oromiyaa kabajame. Oromootu aangome. Sigale. Oromoon aangomuun beeki namni afaan Oromoo dubbatu aangomuu miti beekatu. Sirni Oromoo fakkaatu aangomuudha. Sigale. Wanni namni keenya beekuu qabu namni afaan Oromoo dubbatu intaltee afaan Oromoo dubbatu takka gurbaan afaan Oromoo dubbatu aangoo qabachuu miti. Sirni Oromoo fakkaatu. Kan Oromoon hundi keessatti ifa arku. Oromoon kiristaanaa, waaqeffataa, muslimaa keessatti ifa arku. Sigale. Akkanuma durriyyee barandarraa guurtee bara ganda abaluutu wanna qabate jedhanii narra duulanii jaajan. Shawaa aangomsi jedhanii narra duulanii bar. Maarree aangomsi deemaa walgahirra taa'eeti bashaashaa dhaqaa mana warra keenyaa laalaa faltiin dhaabbataa jaabar qaallichi faltiin. Sigale. Nuti wahii gartee bashaashaa yoo warqii godhe bar Oromiyaa warqii ta'e nuti irra kaanne. Sigale. Shawaa yoo warqii ta'e bar lammiitii yafoonkiyyaa warqii ta'e bar. Arsiin Harargee Wallaggi Walloo yoo warqii ta'e bar qaama kiyyaa warqii ta'e. Sigale. Shawaan akkam keessa jirti? Gabbaatee galu jirti. Durriyyee gartee Shawaa keessa dhalatte wali qabee. Durriyyee gartee Harargee keessa dhalatte, durriyyee Arsii keessa dhalatte, Wallagga keessa dhalatte, durriyyee gararraan guddan. Marmeelota farshoo wali qabeeti. Sigale. Isinin aangoo qabsiise. Tanaaf na komatanii maarree aboo aangoo teessan isinirraa fudhachuu deemani. Warra aangoo barbaaduutu nurra duulaa jira. Eegaa aangoo barbaadan. Aangoo sabaan fayyadan barbaadan. Aangoo sabaan tajaajilan barbaadan. Sigale. So namicha akkatti Oromoo diigu jiru kanaatu yaada gartee yaada xiqqaa kana yaada faarsee bulaa jiru kana fudhachuu dadhabee Feesal fuudhee hidhaa galchee jechuudha. Warra gartee baankii Itoophiyaatiin akkumaan siyaasee kana si zarafu namni nama jeesu goota jaama. Yoo adda tana dhufee mataa adda si facaase goota jaama. Sigale. Goota jaama. Amma dubbii tana fakkaattu poolisticha tokkootu birrii 200 gubboo fudhate janiiti Finfinnee keessa. Mootummaan keenya kutannoodhaan gartee hattuuf araaraman qabu jaa. Ka miliyeenaan sossoosu. Ka gartee uummatarraa maallaqa qawwee isinii binna janii walii qaban hunda fuudhee manaan jaarrate. Hoteelaan Ameerika bitate. Kun ozoon aangoomee taa'uuti namicha qarshii 200 fudhate. Faarsee bulaan kun bar lubbuu fi wadalloota jaani. Waa takka yaada wanni tanaafin jaani. Faarsee bulaan kun jala taa'eeti poolisticha 200 jechuun bar siinii bunaa takka siin bittu bar. Kana fudhate Sigale. Mootummaan keenya hattuuf araaraman qabuu jaa. So waan akkanaati jechu. Waan sirna akkanaati jechu. Sirna kana gartee ati gana jijjiirama fidaa. Wallaahi Abiyyi aangorra jiru dhiisi. Abiyyi aangor lubbuun jiruuhu biyya san keessa jijjiiramni dhufuun ta'a. An dhugaan si gana da jijjiiramni dhufa. Gana Oromoo wal marihatti. Gana maarreen marihatti. Warri gartee Amaaraa fi Tigree fi Shaabiyaan marihatanii nu gaddeemu jiranii. Hay barbo Amaaraa fi Tigreen bar wanni mariyataniif hoogganoota isaanii wal dhagayaa bar. Warra aangoo qabuutu bar qooda walii kaayee taa'ee wajji haasa'a bar. Kun ammoo Oromoon akka wajji haasoitu dhiisi. Jaarsaa jaartiin akka wajji haasoitutti dhiisa. Qaallichi sheeyxaanni kun Sigale. Qaallichi sheeyxaanni kun Oromoon sabni Oromoo hayyuun Oromoo beekaan Oromoo akka wajji haasa'u dhiisi. Sigale. Jaarsaa jaartiin akka wajji haasoitutti ni dhiisa. Ittiin dhiisu jechuudha. Warri olii ol ta'ee dhufe bara hayyoota isaanii karaa banee fi ol ta'u jira bara. Warra aangoo qabu warra naannoo bulchu pirezidaantota naannoo. Hooggantoota godinaa fi aanaa hooggantoota sadarkaan jiraniitu wal dhaga'ee bar tokko ta'u jira. Sigale. Beeyta
Tigree fi Amaaraa fi Shaabiyaa uummata guutuu walii yaa'ee wal ta'u jira si fakkaate. Aangawoota isaaniitu bar akka wal ta'aniif waliin dhiibu jira. Keenyoo adda nu dhiibu jira moo waliin nu dhiibu jira. Sheeyxaantichi osoo nama araara dubbatu fuudheedha. Nama gartee faarsee bulaa usteetuma summii hunda liqimsinii mee dhaabbadhu ifilaalijuu hunda fuudheedha. Nama haamariyan nujuu hunda fuudheetti haanne ajjeesa. Battee urgee isaa barni mariyannaa. Mariyatanii biyya bulchan malee maraatanii biyyan bulchanii waan jeefi bar harki hudu duubatti hidhamee cafaqamee torchi tahamee ajjeefamee bar. Sigale? Mee haamariyan nu hajuu hunda fuudhee ajjeesaa jechuudha. So akkamiini mariyata namni? Mee akkamiin mariyata? Yoo warri aangoo qabu karaa siin banne. Yoo walgahii takka godhachuu hin dandeenye. Gale? Mee akkamiin marihatta? Hin jiru jechuudha. Sheeyxaanaa wajji marihatanii biyya jaaramte hin garre. Bultii jaaramtee hin garre. Saba jaarame hin garre. Kun namichi sheeyxaanaa jechuudha. Sigale? Saniifuu nama jecha gartee kana obsuu dadhabeetu waan biroo obsee aangoo faanuu qooda jettanii warri achi tetteessanii waa eeguu jirtan. Filmaata kana amma tokkoof durachiisuu deema. Filmaatuma kana akka dhaqetti haa dhaqu. Akka warra viidiyoo tiyyatana keessaa muradhaa ol kaadha. Warra arra isa faarsu jiru kana filmaannummaan kun achi gahu. Akka inni godhuu taa'u filmaata kana booda. Ani beeku waan kana sirrittiin keessa beeka. Paartii tiyyaa beeka. Waan inni itti laffee waan inni gatii itti kafale sigaa. Warra arrachi tattaa'ee Finfinnee keessaa baqbaq juu kana caalaa anaa gatii itti kafale. Yoon arrabsees yoon faarsees narrallee fakkaata. Sigale. Warra magartee akka garaasi gubu akkuma inni godhuu taa'u. Akkuma inni godhuu taa'u naa eege. Guyyaan isaanii dhumachaa jira sigale. Akkuma inni godhuu taa'u. Saniifuu uummanni keenya marihatanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan. Kun namichi nama waadaa guutuu miti. Qaroon keessaa deemaa jira. Namni sagalee